ኢየሱስ ክርስቶስ eenyudha jedhamtanii yoo gaafatamtan inni tokkoffaan ኢየሱስ ክርስቶስ waaqayyoodha. ኢየሱስ ክርስቶስ uumaadha. ኢየሱስ ክርስቶስ hunda danda'aadha. kana hubachuudhaaf wangeela Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa tokko jalqabaatii dubbisaa. wangeela Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa tokko irratti maal jedhaa? jalqaba sagalee tureedha. sagaleen sunis waaqa bira tureedha. sagalichis waaqa ture. sagalichi maal ture? sagalichi maal ture? waaqa ture. Yohaannis galaana qarqara taa'ee osoo barreessaa jiru jalqaba sagalee ture. sagaleen sunis waaqa bira ture. sagaleen sunis waaqayyo ture jedhee osoo barreessaa jiru ergamaan waaqayyo Yohaannisiif mul'ateedha. Yohaannis osoo kana barreessaa jiru ergamaan waaqayyo qola kileetiin galaana irraa bishaan osoo waraabaa jiru Yohaannis ol ka'eetiin yaa ergamaa waaqayyo maal hojjechaa jirtaa jedhee ergamichis deebisee qola kanaan bishaan kana galaana kana waraabee bakka isaa ergan qulqulleessee booda qamadiin itti facaasaa jedheen. Yohaannis deebisee akkamitti kun ta'a? wanti harka kee irra jiru kun xiqqoodha. galaanni kun immoo guddaadha. akkamitti qola kanaan galaana kana waraabdee akkamittiin xumurtaa jedheen. ergamichis deebisee akkas jedheen yaa Yohaannis galaanni kun uumama yeroon irratti fudhata malee waraabee nan xumuraa. ati jirtaa waan qoratamee hin dhumne waa'ee maalummaa waaqayyoo qorachuu kan jalqabde ati jirtaa jedheen. yeroo kana Yohaannis kan jalqaba dubbate sana jalqaba sagalee ture. sagaleen sunis waaqa bira ture. sagaleen sunis waaqayyo ture jedhee kan barreesse sana jecha tokkoon cufe maal jedhee hundumtiyyuu isumaan ta'e. eenyuun ta'e? eenyuun ta'e? kanaaf saba waaqayyo jalqaba sagalee kan jedhame hunduma kan uume kan mul'atus kan hin mul'annes samiis lafas namas bifaa fi fakkeenya isaatiin qulqulluu taasisee kan uume erga uume booda nama fayyisuudhaaf nama kan ta'e ኢየሱስ ክርስቶስ waaqayyoodha. ኢየሱስ ክርስቶስ eenyudha? ኢየሱስ ክርስቶስ eenyudha? kanaaf yeroo gaafatamtan wangeelli Yohaannis boqonnaa tokko irratti ኢየሱስ ክርስቶስ waaqa akka ta'e dubbata. ergaa qulqulluu Phaawulos gara kiristaanota Roomee boqonnaa 9 lakkoofsa 5 irratti maal jedhaa? inni yookaan immoo ኢየሱስ ክርስቶስ waaqa galateeffamaa bara baraatii jedha. kanaaf kitaabni qulqulluun ragaa kan bahu ኢየሱስ ክርስቶስ nama fayyisuudhaaf nama ta'e malee inni uumaadha, inni waaqayyoodha, inni galateeffamaa fi kabajamuudha jechuudha. lammaffaan ኢየሱስ ክርስቶስ fayyisaadha. ኢየሱስ ክርስቶስ maali? ኢየሱስ ክርስቶስ maali? fayyisaadha.